Har'a boollumatti seenteen seena malee si biraa nafu. Maqaa isaatiin mucaan kun hafuura qaba moo ammanatti eessa lixee? Kuni jalannee miti? Jalannee? Wayyoo har'as akkan isa hordofaa jiru narratti bare jechuudha. Oo kenna na waamte? Eeyyee, eessa deemta? Eenyu ani moo? Eessan deema? Na gaafattaa bakka deemtus? Sin gaafadhee. Ahaa. Maal taatee? Rakkoo jira moo jeeqamaa jirta? Homaayyuu narratti hin barree jechuudha. Kanaaf jaalanni ofitti deebi'i. Jaalanni? Ookoo kennuu koo jechuun koo kennaa. Yaadaan deemaa jirta. Maal rakkoo si mudate jira moo? Lakkii rakkoon maali? Homtuu hin jiru. Waanuma dudduuba kootiin na waamtee farrifadhe malee. Baay'ee fiigaa turte. Maali nama hordoftu qabda moo kan akkasitti fiigaa turte? Eenyu ani moo? Lakki dhugaa waaqaa nama kamuun hordofne. Dhugaa kenna. Ani qoosaaf hin jedheem. Kakachuu maaltu fide? Moonni shakke dhugaadha. Maalii kenna? Anaan maaliif hanga kana na shakkita? Waan keessa koo osoo hin dhoksi sitti madhee sitti dhiyaadheef moo? Jaalannee maal taate? Ani qoosaaf hin jedheem. Osoo akkasitti na rifachiistuu qoosaadha naan jettaa? Tole dhiifama. Amman boo'in kaa. Tole garuu ati na shakkin. Ati innin keessa kootti madhee na shakke eenyuun na aman? Tole gonkumaa si shakku. Ani kanan jedhu garuu imimmaanumti kun eessaa sii dhufaa? Moo harkuma irratti baattee deemta? Eeyyee kaa. Namni keessi isaa miidhame, namni namaan ganame imimmaanni isaa dhiyoo jira. Dafee garaan isaa boora. Amma waanuma kamiifuu waan darbee yaadatiin. Madaa fi mudaa kaleessaatti har'a yeroo ofii gubuun boroof bu'uudha. Miirri akkasii kun, haalli akkanaa kun dhibee dhibee caalu beeki. Kanaafuu maal jechuu keeti ree? Kanaafiyyuu kaleessi seenaadha. Hin dagatiin yaadadhu. Yaadadhu siin jechuun koo immoo madaa kee kaleessaa tuttuqaa boo'ii osoo hin taane irraa baradhu jechuu kooti. Har'i immoo kennaadha. Hin tuffatiin qabaadhu. Boru immoo abdiidha. Hin sodaatiin baadhu siin jechuu kooti. Dhugaa kenna jechoonni afaan kee keessaa ba'an miidhama keessoo namaa qofaaf osoo hin taane lafee cabe fayyisa. Guddaa galatoomi. Rakkoo hin qabu. Waan kana hundi keenya iyyuu beeknaam. Itti jiraachuu dadhabne malee. Gorsa kee akka aannanii laphee nama qabbaneessu kanaaf har'a buna si afeeru. Oo hin barbaachisu. Guddaa galatoomi. Buna waan ta'eef tuffatte sanii ol waanin si afeeruu hin dandeenyeefi. Dhiifama an saniif hin jenne. Waan kamirrayyuu immoo buna baay'een jaaladha an. Kanaafuu tole naaf jedhi kaa. Tole. Akkas jedhama. Kottu hin deemnaa amma. Sima yaada olaa, sima yaada bulee, yaani kee na qabee, mucayyoo magaala, awaash gama Obsii. Ookoo kenna. Dhugaa. Guddaa isaa naaf galatoomi. Maalin siif godhee? Waan ati naaf goote jecha qofaa waan dubbatamu miti. Gochaalee ree kennu. Eeyyee kaa obsi. Osoo yeroo sana siin wal baruu baadhe miira san keessaa waanan ba'u natti hin fakkaatu ture. Siin wal baruu kootti hedduun gammade. Anis baay'ee gammadeen jira. Ati baay'ee nama gaariidha. Keessi kee gaarummaa malee hammeenya hin beeku. Anis kana waanin hubadheefin sitti dhiyaadhe. Baguman si bare. Baguman miidhamee miira hamaa san keessayyuu seene. Anis baguman si bare. Baguman guyyaa sanas iddoo sanas dhufe. Baguman kufes baguma na dhukkubes. Uhuu, Obsi dhukkubnis baguma moo? Eeyyee kaa, silaa atis nan dubbistu anis siin wal hin barun ture. Dhugaa Obsii koo, obboleettii akka kee argachuu kootti baay'uma tokkon gammade. Naaf jiraadhu. Atillee obboleessa jaallatamaa koo naaf jiraadhu. Ati immoo dachaa koo naaf jiraadhu. Uhuu, Kennu, iddoo ati hin jirre moo? Iddoo ati hin jirre jiraachuurra natti hafuu wayya. Uhuu, Maaliif Obsii koo? Bakka ati hin jirre akkamiinan jiraadha ree? Kanaafuu Kanaafuu yoo ati jiraatte jiraadheen yoo ati duute immoo nan du'a. Oo bakka kee ni kitilaa aduu ati homaa na jalaa hin ta'in. Uhuu, na dhiistee eessa dhaquudha? Waan akkanaa lammaffaa naan hin jedhin. Tole dhiisi nuti lachuu homaa hin taanu walumaan jiraanna. Akkas jedhama obboleessa koo. Margee aadaa margaa dammeen tala biyya si qalbii na yakka tattaphachuu wayyaa dammee kunkummee yoo nagaa. Obsee biyya obsituu koo. Oo koo sooree koo nagaa keetii taa'ime. Ani kanan jedhu abbaan keefa maqaa inuma baasu dhugaa. Maqaa maalii? Maqaa keetii ka obsee siin jedhani akkuma maqaa keetii obsitu dhaba. Maarree atis akkuma maqaa keetii soorettiidha. Dhiisi kaa. Qoosaa keessa wal waraanuun tun hin taate obse. Maaliin godhee si waraanee dhuguma koon jedhama. Maqaa kooti malee ani eessattan sooretti ta'eere. Soorummaan qarshii qofaan mitiim sooree koo. Kan biraa immoo maa inni ree obsi? Ati silaa waan itti nama amansiistu hin dhabdu. Si amansiisuuf mitiim dhugaadhuma lafa jiruun sitti himaa jira malee. Tole. Soorummaan qarshiidhaan alaa kun maalidha ree natti mika? Fayyummaadha. Qabeenyi fayyaa caalee jiraa? Maal godha? Mana ammoo konkolaataa naaf ta'a inni. Lachuu ni caala malee. Akkamitti? Elaa sooree koo otoo har'a qaroo dhabeettii taatee yookaan immoo qaama kee keessaa wanti tokko irratti qarshii keessanaan hir'ina keessana guutuu dandeessaa? Yeroo jettu naaf hin galleem. Osoo mana yaalaa deemtee dooktarri tokko umrii ati qabdu torbee tokko qofaa siin jedhe umrii kee qarshiidhaan dheereffachuu dandeessaa? Hin danda'u. Fayyaa taanaan hojjettee qarshii argachuu dandeessa. Garuu qarshiin fayyummaa keef wabii siif hin ta'u. Kana yoon siin jedhu immoo qarshiin hin barbaachisuu siin jechuu koo miti. Qarshii dura fayyummaatu dursaa jechuu kooti malee. Uff, ati bar obsee qofan turre maqaan siin mogga'uu qabu. Tole, eenyu ture immoo? Ogeettii itti sii dabaluu didan immoo warri kee dhugaa. Maraatu koo ammaaf maqaan inni kunuyyuu nagaa. Mucichi garuu inuma carroomimsee argachuu isaati. Eenyuun immoo? Isuma si fuudhuuf ta'u kaa? Eenyuun immoo? Hin beektamoo? Beekna garuu yoo dubbanneen duuna jenneen malee. Eenyutu si ajjeessa immoo? Aaddee obsineeti kaa? Ana moo? Ookoo, naaf jirta kaa? Yoom amma moo? Oo, amma naaf hin mijatu. Gara hojiin deemaa jira. Eeyyeen dhugaa booddeessi bilbila. Nagaan naaf turi. Afachumee nyaatamuuf hin ariifatinii. Xiqqoo turi. Dabareen kan kee miti. Amma haadha dabareef hin bilbila. Iyooyyaa Ookoo nagaa kee naaf jirtaa? siif jira akkamati? Anoo fayyaan qabu na dhukkubaa jira. Ihee wabii maal taatee eessa keessa dhukkuba? Onnee koo na dhukkubaa jira. Yoosoo maaliif mana yaalaan deemne ree? Deemeem balbala duran jira ammayyuu kunoo. Maal siin jedhan ree? Seentee yaallamtee? Hin seenne balbala dura dhaabbadheen eeggachaa jira. Hin dhuftuu ree? Ihee ani immoo iddoo isaa eessatti hin beekee dhufa ree? Balbala duran jira. Balbala kam? Aha. Balbala keessanii kaa? Wabiin qoos ta'ii na dhukkube mana yaalaa deemen jenne? Kan na dhukkube onnee koo manni yaala koo mosuma kaa? Ati moo maal inni qoosan akkanaa kuni? Jaaladheen qoosne jaalaluma keetu obsa na dhowwe malee. Amman dhuftuu? Maal taatee wabii? Akkamiyyoo na dhuftu? Abbaan mana jira. Kottu mee iyyuma kee argeen deebi'a. Si yaadeem. Garuu wabii. Aha. Baay'een turtuu. Tole na eegi. Dafii kottu. Ihee wabii maal taatee iddoo kana dhufte? Abbaan iddoo si argee hoo? Amma dafii. Abbaan osoo si argee hoo? Maaliin na beeku? Ija koorraa mul'ata moo jaarsi kee ta'uun? Osuma nan fuudhin jaarsa koo taata ati immoo. Kanarra maaltu hafe? Mana koo galuu malee. Amma deemi wabii yeroo abbaan deemen si bilbila. Oggoos haasofna. Ahaa, Maal jechuudha? Si yaadeen sin jechaa jira. Maarree anis maalin jedhe amma abbaan nutti dhufa. Hin dhufaniim achi sinnee xiqqoo haasofna. Lakki dhugaa mooraa keessan nu dhabnaan naan lola. Uff. Ani yoomin dheebu jaalala kee ba'aa osoo si dheebadhuu nafaa? Maal jechuudha kun immoo? Hiika biraan qabu. Guyyaa tokko daqiiqa 30 ol na bira turtee beektaa? Wabii maal jettaa hangan danda'u yoomin ile? Amma hoo baay'ee tokkoon dadhabaa jira. Maal dadhabda? Si yaadee maal wal agara sin jedhee si kadhachuudha kaa? Maali ati immoo wabii na hubadhu kaa? Ahaa, Kanarra akkamiin si hubadhu? Waan ani si hubadheef natti fakkaata kanan akkanaan si waliin ta'uufu. Wayyoo abbaan dhufe kaa.